Mee akkaataan itti rafan wajjiin rafan irra bareedaan akkamii irra hamaan akkamii? Wa ahsanu ashkaal iljimaa'i irra bareedaan akkaataa itti wajjiin rafanii jaarsaa jaartiin an ya'luwa arrajulu almar'ata gurbaan jaartii gubbaa irratti bahuudha irra ol ta'uu jechuudha akkuma namuu beeku san gurbaan yookiin jaarsi jaartii gubbaa irratti ol ta'uu mustafrishan laha isii afata godhatee gubbaarra ol bahuu ba'ada almulaacabati walqubla eega gartee tattaphatee isii dhungatee arraba hunda gartee gaa luugee qaamarra baasee qibaamni nu dafeen kaasu hin jenne. Assalaamu alaikum hordoftoota Obsaa Tuqnoo, akkam jirtu? Nagaa keessanii? Doktor Sheekni keenya Aliin barumsa ajaa'ibaa, barumsa dhiiraaf shamarraniif barbaachisaa fi murteessaa ta'e tokko qabatee isiniif dhiyaatee jira. Inninis akkaataa karaa sirrii ta'een walqunnamtii saalaa gahaa jaarsaaf jaartiin waliin itti raawwachuu danda'an. Akkaataa walqunnamtii saalaa karaa sirrii ta'ee fi karaa sirrii hin tahin keessa gad bu'ee sirritti isin barsiisa. Sheeka keenya Alii waliin hanga xumura sagantaa isaatti isa waliin tura. Kuni kutaa tokkoffaadha. Kutaa lammaffaa isaa itti fufa. YouTube channel Obsaa Tuknoo kanarratti barumsa hedduu, barumsa adda addaa dabarsina. Warri har'a gara YouTube channel kanaa dhuftan bakka diimtuu subscribe jettu kana yeroo tokkoof tuqa. San booda qastii xiqqoo kana tuqaa, gurra kana akkanatti irra baasa. Wanni nuti asirratti maxxansinu yeruma sanitti isin bira gahuu dandahaa jechuudha. Viidiyoo yoo isinitti tole bakka like kana tuqaa, akka viidiyoon namoota hedduu bira gahuuf like godhuu hin dagatinaa. Amma gara ustaada keenyaattiin isin dabarsa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mee akkaataan itti rafan wajjiin rafan irra bareedaan akkamii irra hamaan akkamii? Wa ahsanu ashkaal iljimaa'i irra bareedaan akkaataa itti wajjiin rafanii jaarsaa jaartiin an ya'luwa arrajulu almar'ata gurbaan jaartii gubbaa irratti bahuudha irra ol ta'uu jechuudha akkuma namuu beeku san gurbaan yookiin jaarsi jaartii gubbaa irratti ol ta'uu mustafrishan laha isii afata godhatee gubbaarra ol bahuu ba'ada almulaacabati walqubla eega gartee tattaphatee isii dhungatee arraba hunda gartee gaa luugee qaamarra baasee qibaamni nu dafeen kaasu hin jenne yaa ibidda jala godhanii jedhanii hanga inni ji'utti akkanumatti hin ta'u jennee miliif godhuun yaa akkasitti duuba. Kanaafuu Ibnul Qayyim akkana jedha: isii afatee isiin jala jiraattee inni gubbaarra bahee wajji rafuun irra bareedaan akkana. وبهذا سميت المرأة فراشا dhalaan ogguu wajji rafan nama jala jirtiihi nama jala ciiftiihi tanaafuu firaashatti yaamamte. Dhalaa firaasha jedhaniini bar afata jaarsaati. كما قال nabiin akka jedhe: الولد للفراش ilmoon ta firaasha irra dhalatte jechuun ta gartee gaa jaarsi jaartii irraa dhalee ta abbaa fuudhee qabuuti jechuun. Ma namni tokko gartee gaa mucaa tokko kanuma yaani jaartii namaa abbaa jaarsa qabdu yoo kiyya jee laa hin ta'u. الولد للفراش laa mucaan kiyya alaa dhufee yoo jee laa hin ta'u, ka gurbaa kanaati. Maaliif? Isiyaatu jaartii tana firaasha godhatee wajji rafafa. Tanaafuu jaartiin afatatti yaamamte yookiin firaashatti ja'a. وهذا من تمام قوامية الرجل على المرأة dhiirti dhalaa gubbaarratti tahurraa akkuma gubbaarraa wajji rafu kanatti ammaas mootummaa gubbaa qaba jechuu hay akkana edaan. كما قال تعالى akkuma rabbiin olaanee ji'uhu: الرجال قوامون على النساء ormi dhiiraa itti gaafatamummaadha qabanii dhalaa irratti irra jajjaboo jechuun akkana bar sila jabeenya humnaa qofa odoo waan taatu taate dhalaan meeqaatamii ta dhiira gartee gaa kuffiftu jira. Kanaafuu itti gaafatamummaa qabdi. Dhalaan hanga feetellee taatu Tokkootu jaartii yaa boosan narra guddoodha maal jenna boo narra guddoo maal jettaa miti narra dheertuudha akkami jennaani manguddichi tokko aboo dhalaan guddatti hanga feete taatee suma jala ciiftiiti humaatii miti jedhi jan akkasi kunoo shari'attu dhalaan wanni firaasha jaamtuuf irra bareedaan akkatti walqunnamtii godhanii gurbaan gubbaarra bahee jaartiin jala jiraatudha dhageeffadha kunoo akka kana akkasuma wajji itti gaafatama guddaas isii gubbaarratti qaba jechuu kana duuba Ibnul Qayyim akkasii walaloo biraa hundaas fidee akka kana jechuu kanaafuu dhugaadha dubbatu idaa rumtuhaa kaanat firaashan yuqillunii wa inda faraaqii khaadimu yatamallaqu walaloo afaan arabaa idaa rumtuhaa dhugaadhaan isii gartee fedhees ogguun wajji rafuu fedhe jaartii isaa baadhe kaanat firaashan yuqillunii firaasha kana ol nafu fuudhu taate dalaguu qabdi isiin ijaarsaa wajji ol fudhanneetuma dubbanna akkanaa beek dalaguu qabdi firaasha yuqillunii kan gartee gaa wali isaan kun jukuni firaasha gartee kanatti isboonjuma olama daddarbu jika dalagaa namuu beekuu qaba bar bultii namaa hunda tolchu jirra akeekkadha namni shari'aa beeku wani takka ta duraa baddunuma hin jirtu akeekkadha maaliif gama fayyaatiin gamanan gama akkatti wajji rafaniitiin gama shari'aa waan gara tokkolleedhaan akka namni gartee hayaanni yookiin jiruu namaa bareeddee jiraattu diin keenya kana keessatti akkasanii jira rabbi waa tokkollee hin lakkifne si galee kunoo kanaafuu kana jabar firaasha ol nafuu fuudhu taatii jawwalli isaan kun وإن فراغي خادم يتملقوا جي وقال أنا رارا ودا يو خدمة راسي يا ماري يو خيا يا جالل لو خيا إيه أما فيتو أنا في الدي في فيتو ماري غوتي في ها لا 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 ها أكما جنسان جارتين جارسا قبقى باتشو قبدي إيه خنا وقد قال تعالى ربنا أولاني كان جار لا وقال أيه مدير لا هن لباس لكم لا فتحيسني بر ورمى إيراتنا كان جاء وأنتم لباس لهن إسنيس فتسانيتي بر ولفتنيه إيه هنا قربان فودن إن كلته نيرو من قل لا يا أجرا وفتا بتتني إيه akka kana jechuun laal uffannee ollee qamisuma uffattee gariin namaanuu karabaataa gubbaan itti hidhatee warra yaa'u jiraa miti hin tolcha jee san gubbaadhaan waan biraan zaaraa hunda ta waan biraa fakkaatu taratti kaayee kadeemu haa zaaraa kaayeen uffatanii atuunuma qabdaa miti maaliif akkanaa wajji fuudheen jiru uffanni isaan jiru qulla deemu jira akkanaa wajjin ijjiti isaa olii gad deemu jirti intaltiniis akkasuma laalladhaa dhalaalleen rabbi gartee dhalaan ni qaanfattilleedha rabbi dhalaalee teenya shamarran keenya ka heerumee ma dura jiruu fi kan heeruminillee rabbi jaarsa gaariidhaan isaan haa gammachiisu wallaahi dhuguma rabbi isan ittiin du'aa isinii godha rabbi isin haa gammachiisu maaliif qananii dhugaadhaati fuudhaa fi heerumni rabbi isin haa gammachiisu akka kana dhiirti faan gartee gaa dubbatteellee gartee gaani jetti rabbi isin haa gammachiisu duuba kanaafuu akka kana rabbiin quraana keessa jarri lamaan wal uffatanii jaa dhuga wal uffatanii uffata waliiti jechuu kana وأكمل اللباس وأسبخوا على هذه الآلي إر أفني جبان قرتيغا لا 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 خقامة ولا ما قبو خناوش ابن يعني شيني إسلاما بكمان الشيخ ابن عثيمين رحمه الله تعالى دوبا أكيجي قرينا ما خو قورا قرتين تلساتي بقادي ما ندفت خن كنني إيه هنگا واخي شخايتو لا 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 تاجر خان بربادا بر خمسيون جالتو خنا ديسي نخان كسينون جرو هي بكر ودون جار يعني انتلتي جالتو غربا خنان جالت يا باخي خنان نخني جتو إن خونو خغرتي غا وخي دبي رفو ديمو تكا خنا دار را وخي امريكا را غلي خنان ايغا جمجيون مو خبيا سم فيتي بيخ ها ورد يا سورا مو مال جان ها akkana jedhani aboo dhuga jedhan maaliif hin dhalaa tanaaf akkana jabeessee wanni hin kadhadheefiif ormi kun orma laafaa tokko ustawsu binnisaa'i khayran janabiin alayhi salaatu wasalaami dhalaa tana hedduu dhaamsa godhe narraa qeebalaa jedha isin biratti akka orma booji'amtootaati jedha maaliif dhiirti firraa dubbattee illee na buusisaanii jettii miti gaaf garii gurbaan barmanaan gubajee biyya teenya fatti yoo buusisuu baatan takkaa biyyaa hin baha ja'a qabaniitu moggisumsan cabsaa seenanii buusisan dhalaan akkana hin qabdu haa duuba kanaafuu wanni isiniin jiru orma dhiiraa gartee gaa warra jees rabbiin haa laaffisuu fi intala gartee diin qabdu tajaarsa siidhaa jaalattu Tazawwaju alwaduuda alwaluuda jedha Nabiin alayhi salaatu wassalaami. Dhalaa akkaan isinii hortu san fuudha. Garii nama masheedha barbaadaa wayii bar. Duniyuma tana walitti qabatanii maan reejee maan reejee dukkaana bakka akkanaa miti dhaliisi. Dalagaan ilma namaa ni cita waa sadi malee jedha Nabiin alayhi salaatu wassalaami. Yaa sanirraa tokko barnoota nama barsiiftu, sanirraa ammas owwaladin saalih yad'u lahu, ilmoo gaarii haadha abbaa rahmata kadhatu malee asuma odoon duniyaa garagalchitu kan hin fuudhin asit kan hin heerumin hin tu'inaa, jabaadhaa fuudha. Kanaafuu ee wanni jennuuf gartee gaa bakkittoon fuudhaa bakki dhiiraa tuni jabduudha dhugaadha. Dhalaa tanaa turra miskiina tanaafin du'aa isaanii heddummeeyse. Orma dhiiraasis rabbi gartee gaa dhalaa raaziyaa rabbi haa kennuufi togguuchi ilaalan isaanii fi badaa jidduu mul'attu akka sheekan sheeni keenya sheeni keenya tuulaan baanu. Akkuma nabiin nu hime sallallahu alayhi salaatu wassalaami. Jaartiin gaariin kaa togguuchi ilaalan sii fi badaa duuba jidduu mul'attu kaa. Dhalaan gariin gaaf tokko awoo jaartii sheekaniitis gaa rabbi gartee namuuf rabbi haa qajeelchu. Akkasitti Shee Abdulmajiid gaara mul'ataa jedhaniiti fuusisanii intala qaraatu fuusisan. Waa hikmaadha dubbachuu qabna. Fuusifnaani tun asuma teessee sheeka akka qaraa'isu kana guyyaa kana guutuu qaraasisu hojjaa tokkoon kennituufi taayiseetuma asii kitaaba katabdi haa. Sheekni kun gartee gaabbaa haadha manaatiif na qaba jettee deemtee hojjaarra keessee fi hin gootu. Gara boodaa lakki an fuudhumaa hin fedhu jejan sheekni. Maali jennaan kana taatu goddaameetuma jiraame gaafuma majlisa nama majlisa jiru godhe haa. Akkasi gara boodaa maaliif jaartiilleen jaarsa fi eegu qabdi. Kan qaraasisu haa taatu hedduu hedduu gartee gaa eeguu qabdi. Akkasuma jaarsa fi kan qaraasifnes kabajaa godhuufi qabdi. Eeganaan tala damiinaa fuusisan jenta gartee khidmaa qajeeloo beeytu. Dhalaa teenyaas orma khidmaa beeku rabbi haa godhu. Gaaffii takka gaafatan sheekh. Ayyee. Gaaffiin isaan gaafatan mucaa takka gaafatee Rahmaa Bakar jedhamti. Dhiira qofa irratti yoo fakkeenyaaf yeroo beela qaban wal quunnamtii saalaa godhan dhiira qofa irratti rakkoon gaya moo shamarranis rakkoon irra ni gaya? Namayyuu irraa ni gaya. Namayyuu irraa ni gaya. Jimaa'iin hogguu jaan gamaa gamanaahe jaama'a hogguu jaan gamaa gamanaahe namni ni irra heddummoo namni rakkinni irra dhufu dhiira. Dhalaarra dhiiraatu irra dalaga ammoo rakkinni isaan cufarra gaya. Akka kana. Duuba kanaafuu namuuf rabbi haa qaceelchuu wanni hin dubbadheef kun akka kana jechu jarri gartee uffata waliiti kuma rabbiin quraana keessa dubbate kana uffanni jabaan qaama nama wal ga'uu kana mee dubbii Sheekh Ibn Uthaymiiniin eegalee dhiise. Rahimahullahu ta'ala Sheekh Ibn Uthaymiin kitaaba isaa al-Mumti Sharii Mumti kajaamu keessatti Sharii Mumti yani kajaaniin san keessatti kije namni gariin intala isaa kan isin na kenni jettu kennuu didaa jedhe. Mee namni kanaa kuni maaliif duniyaa barbaaduudhaaf waan fedhe takkaa'uu nama naan ta'in faa yoo gartee dhugaadha wanni jecha kadiidu taate homaatii miti gurbaasaniitu kadiin hin qabne jedhan dhuga. Sanii miti duniyaa barbaaduudhaaf waan adda addaa barbaaduudhaaf kan isin na kenne yaa abbaa kiyya jettu wallaahi kaayiroo tanattu amma gaafa kaayiroo gaafa ajjirruus kanaadaa kanattu nama meeqadha. Kanutti dhalaa meeqaan nutti bilbilaa jira abbaa kiyya kadhadheetiin dadhabee kunoo na kenne yaa abbaa kiyya gurbaa kana nin jaaladhee kan hin jiru an sin beeku naan jee awol madeeraan jira kanni jennee duude duubaa ka kenninee jira miti hawa tapha wattaati abbaas kadhatanii kadhatanii yoo san ta'uu baate deemii qaadii dhaqi huba jennaan akka kana jechuu yoo waan keesha kaatuu barbaadame. Kanaafuu Sheekh Ibn Uthaymiin akka je gariin namaa ilmoo fi harka qabee nyaatanii nyaataa ija isii beeltitti jirtu. Akka mucaan isaa xiqqaa nama beeltitti jirtu takkaan intala isaa xiqqishoo beeltitti jirtu kan isin ni nyaadha jettu afaani guuree nyaachisa malee ifi nyaatee harkarraa qabee garaa ni guuttata. Akkasii miti jedhanii nyaachisa. Waan beelarra jabduudhaati dhoorkate jedha. Waan beelarra jabduudha jalaa didee. Fedhinnaan beelarra jabduudha. Kunoo akkuma amma dura dabarsine akka nabiin jedhee salaatu wassalaamii nyaataa dhugaatii irraa niin obsaa dhalaarraa obsuu hin danda'u jedhe. Kanaafuu akka Sheekh Ibn Uthaymiinis baanu rahimahullahu ta'ala gariin namaa akkasitti ilmoo ofiillee kan kenninee jira. Oggaadha namni dhufeefis kenna laalaa nama diin qabu namni gartee gaa haala bareedu diin qabu ogguu isin dhufe kennaaf ogguu kaan badii argamaa jira nabiin alayhi salaatu wassalaami. Kana bira kutee duuba ammas kunoo Ibn Qayyim akkana jedha haalli bareedaan itti wajjin rafan jaarsi jaartii gubbaarratti ol tahee isin jala jiraachuu tabiraatu jira jedha. Dhalaa teessan fa'atuu harsakum annaa shiitum hin jenne rabbiin ee jedhe dhalaa teessan akka feetanii gara feetanii wajji rafaa dhaabbatatti wajji rafuun ni jirti takka taniin isinii himu. Ciiftanii wajji rafuun cinaacha wajji rafuun fuulduraa fi duuda duubaan inni jirti bakkuma taan eeggatan malee. La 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 annaa shiitum jechaan duuba karaa feetaniin teessuma dhaabbata bakkittuma gartee taan eeggatan malee bakkittuu rabbiin halaal godheef san gara saniin wajji rafuudhaaf halaali gara fedhanitti ammoo akkanumaa wajjii wanni Ibnul Qayyimiis himu jiru ogeeyyan himu jiru kana namni gara fedhattis wajji kanuma rafu san kunoo irra bareedduun jenne jaarsi gubbaarra jiraatee jaartiin jala ciisuudha wajji rafuudha kalamada wa ardaw ashkaalihi irra hamaan akkatti wajji rafanii an ta'aluuhu almar'atu jaartiin gubbaarra bahu saanuma akkamii jirta tuni waan beekamtuu miti alama kana hunda itti jira shari'a ammaasiis wanni himnuuf أن تعلوه المرأة دلان إسا قبار رباته ويجامعها على ظهره دو درج إيسا إسيف قبار رباسه وجرفو ديرو مال تورغا مركنا خنرا نيغا يا خلو ما خنا وان أكمي دكم نراني دفا أخي كلا خنو وهو خلاف الشكل الطبيعي الذي تبع الله عليه الرجل والمرأة أكسل رب درانو ديرا دلاتي أمرا على جيتش ونخن أكا طبيعة اللي مالف إفتقر تيغا قبار جراتيتما دلان جل جراتو akka kana gaafa gartee jaartii firra baase haraamii miti ni gaya ammoo maaltu irraa argama yoo jenne kunoo dhageeffadhu bal نوع الذكر والأنثى وهما خرما في الألا جامو شوفاو نما قفاوي متي أصل يعني إرتي خرما قبار ربه جتشو حيوان براتو لالي سنة جتشو بار أكم نقيم بانو بل نوع الذكر والأنثى وهم خرما في الألا جاموه بكا غرتيغا والقرنمتيتي خرم ما تقبار ربها وفيه أمو يو جلان يعني جارسي جلچ إيسي دلان قبار تغرتي باتي جارتين وجرفن مالتو أرقم جنان وفيه من المفاسد ركين بديء أدى ركوب أدى خنا مرة دفرة أن المنية يتعسر خروجه كله بشان لنا مما قوتنا مرة بويوتك شما بلغوا الإمالي توكخن بشان إيقبه خرسي أفنان ركين في بيكي شوفتون سيقبده أمو هرامي ميتي وقم مرة دبتجر أن المنية يتعسر خروجه كله بشان لنا مما قوتنا مرة بو توكخنس فربما بقي في العدو منه نما قاب غري غرتي قاوة ذكرا يوخي مشاسا كيستي أفيتي فيتعفن أتشخي ستي غرتي تورتوري ويفسط فيدر أتشخي سر ركني فيه تورتوري خني خلاص ركننا مرة في دا خنا ركني نقبو خنا وإذا نكس مماس يتأثر أكن نمر إباجي وإذا نكس مماس فربما سال إلى الذكر رطوبات من الفرج قاب غري جيني غرتي جارتي را قام سالا خجارتي راي خلاص قاوسا خميشا سنتي يا اجچو كوني ركنا فيدا فربما سال الى الذكر جچون قاوما غرتي اسا خغرتي غديرا سنيني بشان دلالا غرتي چرا جيني تكاهو دومنيجي قفاون تين جيني قام سالا سالا خدلالا قبو اچرا ميشا دلا سن رات گيا كونيس ركنا فيدا خنرها خمن براكي جان بود چدان نما ايتو نما دفا ها كان ندميسين ربط خنو مغوسن بودا چدان وان برات اتمال الرادو في وجته يو خنا هدميسيته خنو اكا غرتي حاكمن اوغين خون دبتني اودون جانو چدانو نما ايتيسا جچو بشان نما ياي ادرا جاري چدان نما ايتو نما دفا خنا برا خون ركنا غرتي غا جارتي يو نما غبار چيفتي يعني دليده فإن الرحمة قداميسي سيداتيس تكاماسانين سيدا خجنسون لا يتمكن من الاشتمال على الماء واجتماعه فيه بشان كيسا ولتن قبمو المون ناقبم جيتي بر جارتي غرتي قبا في الرباسي المون دلجي چوديما انتاتوخا ها اولوهن ناينه وني اولني تغدي بيامي كوم من القيم بانو بشان اچ كيسا ولتن قبمو غبارة جرتي متي سيغله كان واندمامي عليه لتخليق الولد المون نؤوم ما يوخنا من جوتاته أفا ولد تنشوفمو بنادا أكاسيتي بشان المون برباد فانا من جي خنتين دياته مالف جارتي غرتيغا غبار ربه الموسات تنكي حالا سنين غرتيغا شنجي فچاسي مير رب ريغچو قبا ونا أكا خنا جيچو لا لكم نقيم بانو وأيضا ماس جا أكسما وجين فإن المرأة مفعول بها طبعا وشرعا لا لا اتدل جمله ها جما آدم ونماتو طبيعمتو الآن يعني تدل جنتو قبتي Gama shari'aatiis. وإذا كانت فاعلة أقويسين تدلي تاتخا أفعل ربو بخاتن راجك بيبر يا إيغا سلا قربان مال مال سنقول آمتي يو خاتي سنقوتي خالفت مقتضى الطبي والشرعي أدانا ما يوخي طبيعة الرافي شريعة اللي ميت جيتشو ها مالف إسرين itti gartee gaa ifiifuu gartee gaa isitti dalagan malee isin gartee kaatee waan kana dalaguun qabdu kana gartee gaa shari'aa irra leeyis namni maqee xabi'aa namaa irra leeyis maqeeti jira kunoo akka kana kunoo nabiin akkana jedhe alayhi salaatu wassalaami. وكان النبي صلى الله عليه وآله وسلم يحرض أمته على نكاح الأبكار الحسان إرجمان ربي لا لا دبر برد فورا جماس هاي تاني فورا نيجي متي إيه الركاسي خنا لا لا دبر برد فورا لا وزوات الدين لا لا دين قبض فورا لا. وفي سنن النسائي أن أبي هريرة قال سئل رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إرجمان ربي نقافتمي قابتكو أي النساء خير لا رحمت غاري داجني إن تلتفور نوتا كمي جنان قال التي تسره إذا نذر إسي قرت إسا قمتشي تقول تشلاله وتطيعه إذا أمر تقالي ساقوتو وقال إني أجج ولا تخالفه تيس جلان دني فيما يكره في نفسها وماله أمس إيه تيسن خلافنا تكايسر رميني وان إني فيني خيست لبوسي خيست بديتا دليني إني قبي فاجتي ومالي هوري ساتيس كان ففشافني قرين تهوري جال ساتيس كانوا أركتت قرتي تصدقا صدقا على بيخ إيه أدري سهية صدقا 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 بان خان أركس نياتشي سون إنجرو فراشا قرتي غا يوخي من جالسا نما إني فينس نكون إنجرو نما أنا سيمالي خانم أركن سينا سينا جتشوني سنجرتو أما غاتا براتين كتا إيه خنو ابن القيم دو دبته غا حديث دو أجرا خنا إيه مي جوابنا خنو كنا ومما ينبغي تقديمه على الجماع ملاعبة المرأة أما سنمنو غودا والقنم تي غدو خنو أكاتانا كنفا ديرو هلاكم وجرفن غوجن أكنم دفني يا بسم الله جاني تمتن كوتن كوفا مال جان درا جارتي تبچي سورة ملاعبة المرأة qaqqabattee qaama siidhaa harma qabattee harka garayyuu ooftee la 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 qibaabni nuu taraa takkatti hin kaasu jedhanii miti jala qaceellotti jedhanii gartee gaabitatti godhanii. Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakaatu. Duuba kunoo dhageeffadha garii namaatu kanuma dhufee lib laa laa dura bilcheessi gariin namaa hanga korbeessi beekuun beekuun jedhanii gariin sheekan keenyaa kana jedhanii bara. Gariin namaa warra wajji rafuu keessatti hanga korbeessi beekuu kan beekneetu jira jan. Korbeessi hobobsee achi deemee ajje'ee namni re'ee beeku gaa. Hanga korbeessi beekuu kan beekne maaliif wanni cufti akka qabdi. Korbeessi hobobsee hobobsee akkasitti achi booda dhimma isaa bahame hangasuu kan beekneetu jira jecha hanga korbeessi beeku. Kanaafuu dhageeffadha tanaafuu kunoo ومما ينبغي تقديمه على الجماع wajji rafuu سنين درا وني بربادم ملاعبة المرأة جارتي في تنتبتشو قبا وتقبيلها يصير انقتشو قبا هيا حمال جتاهو جا ها قابتك نبينا عليه الصلاة والسلام يسومن خيسا ورسال انقتيتي ايغا قرتي غيراباتي صلاة فجر كتي جناني او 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 وين دلقانو نجيبتيتي اه اقمر انقرنو ويقام ناجتك نولي قابا شيخ خيني شيخ آدم تولا برجرو دوبا لا وبقبادا والرخيسا خنو أقوى جرفا وتقبيلها يصير انقتو ومس لسانها الربس يدالوغو هوانا كم في الديوجة ابن القيم دبتي النبوي خيست لا لا أسيخون قرتي وان ساين سيتي جرا وان براج ايه اه لكي فدا خنو الربس يداتوتو سبو إدان تنوني جرتجي بقتاني دبنيان الربطوتو وكان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إرجما ربي نته يلاعب أهله ورساتي وجن كتبته تي ختبتشيس ويقبلها قيسير انقتته. وروى أبو داود في سننه أنه صلى الله عليه وآله وسلم إرجما ربي كان نته أبي داود كيست كان يقبل عائشة عائشة خد انقتته إرجما ربي ويمس لسانها الرب سيدا خطوطته كديس أبي داود كان. Kunoo ergamaan rabbii kan hadiisni hadiisan hasani. Kunoo akka kana barbaadamaafi. ويذكر عن جابر بن عبد الله قال ابن القيم قال جابر بن عبد الله كجوجا نهى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ارجم ربي ندورك عن المواقعة جارتي وجه رفورة قبل الملاعبة odoon taphachiifne odoon gartee gaa taphachiiftee harma hunda qabattee qaama hunda gartee nannaannessitee bakka adda addaa hunda qabattee akkasitti hanga isiin hafuura dhoytee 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 wajji raftu takkatti. Ani ogummaa irra hin dubbatu jira kuni jibba nama waniin irraa himu jira akeekkadha. Akkanuma dhufaniituma hawu laa akka kun hin barbaadamu ergamaan rabbii irraa dhorkee hoyi. Maaliif fedhinnaan hin dhufne teetii alatti gartee yookiin bilcheeffattee bilcheeffattee hin taatu akka kana dhufteetuma waliin taphattanii nannaannessitee hanga isiin hafuura dhoytee jira kitaaba biraa keessatti hafuura dhoytee gartee gaa fissi hammattu takkatti dhayxeetuma hawu hin godhin jechuudha. Maal godhatta? Kunoo akka kana dhageeffadha maaluma akka bareeche barnoota diin keenyaa kana barachuun dhageeffadha. Akka gaaritti gartee akkumatti gartee ilmi namaa wajji jiraatu beekuun dhageeffadha. Gariin namaa nama sodaatee maarreedhaa jaartii maarreedhaa jaartii dhungatee naan jaanii yookiin gartee gaa aboo eenyu si harkaa miti mana kee jirta dhungadhu. Tuuti arraba siidhaatiis akeekkadhu. ابن القيم كنجا الوقت فصل الوقت الصالح للجماع يرو وجرفه بريدا خمي yeroon wajji rafuudhaaf tolu kami kun Ibn Qayyim akkana jedha mee yeroo akkamii ammuma nyaata nyaatanii hiraata nyaatanii walirra bahammoo duraanuu gaarraa haasanii gaa kanamaa fuudhee jiruu takkaa'uu gartee warra amma fuudharra jiruuti jennee miti ammuma nyaattee garaa guuttattee jettamoo moo gara boodaatti akeekkadha kunoo dhageeffadha ابن القيم akkana je yeroon wajji rafuudhaaf bareedaadha kamii wa anfa'u ljimaaci irra yani bu'aa namaa qabaataan takkaa yeroon bareedduun wajji rafuudhaaf maa hasala ba'da alhadmi waan eega nyaanni namarraa dalagamee garaa namaa qullaa tahe oggiisaniin booda kaa wajji rafan jechuu ammuma galgala kanatti hin ta'u alal imtilaa'i jan dhukkuba nama fidaa jan garaa amma garaa guuttateetuma waan tana jechuun garaa gaa oguu shaawaan dhufeef illee hin qabinaa jechuu jira haa taatu namni if eeggachuu qaba dhukkuba meeqaatu bakka sani nama argama amma nyaata nyaatee imma namni gartee gaa waan san dalaynaan jireera baafnee himu jirraame kunoo kana وعند اعتدال البدن في حره وبرده gaafa qaamni namaa sirrii jiru maas oowwi sirran kutin dhaamochini sirran kutin kanuma nagaya qabdu kaaboo huccuu uffatteetuma nagaa rabbii jirtu kana.